Egaa hundi itti kun asii akkam tuttuteera akkami makiina qabda mana qabda. Makiinaan luka lamaan agarta. Barabaasu itti goona. Ammoo kiyyaan achi ayi deemu guddaa jechuudha. Seera. Seera. Ammoo guddiyannoo fakkaata gaara tulluu keessa. Rifeensi isaa kam gaaya aki. Madabbootu sila. Yoona barka kebaati fide bas. Luka takka immoo altachaa si deemaa dhokka jira. Ammoo kiyyaa kana Oromoo jennaan maal jennaan gara. Assalaamu alaikum. Oromoo kun nama guyyaa keessaa barate si fakkaata. Maali kun? Oromoon kan hunda hubatu. Lakkiin hin shakkin adeeroo. Ni bita si fakkaate. Gabaasa beekamu jechuudha. Kuni kaati. Ani kan jedhu. Ani kan jedhu. Baay'een jira moo mootummaa? Abu ani Oromoodhaan shakkin haa. Hawwata shakkii qabda. Qoqoo qotu. Aboo sin shakkee dhiifama kaa sin shakkee duratti. Lakkiin hin shakkina. Oromoo kee ta'uu mallattoo kee maal Yalla hai hai hai. Mallattoon kee hai. Badee badee. Akkana taanu kaatu koo Lammaa Magarsaa gaafadhu. Wiimee koomeedii afaan Oromoo kan haalaan nama simatu yeroo gabaabaa keessatti nuti namoonni amma isinii wajjin ture kun akka isin biraan geenyu abdii eeggadhaa itti bu'aartan itti bashannantan abshir ja'an isinin ja'a mee maqaa kee rattam naan ja'anii. Aboo yeroo gabaabaa keessatti waan qalbii nama hawwatu kan dhaggeeffatanii hin quufne kan gurri keessa waa mara yeroo mara eessa jiraan jedhu yeroo gabaabaa biratti sin biraan geenna maqaan koo Gadaa Hundee jedhama. Kabajamtoota harka fuuni luka fuuni akkasuma qophiin har'aa fuunii bareedduu baacoo waan kolfaa hunda qabannee isin dhiyeeffannu jirra akkasuma isin gammachiisuuf qophiidha turtiin keessan nufaan.